Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jirutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Dooseen jaalalaa banamee jira. Iyyannoo tokkoffaa. Aselamu Aleeykum Warahmetulahi waabarakatuhu. Akkam jirtan qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa? Akkam nagaa jirtanii? Gabaabinaan iyyannoon tiyyaa akka asii gadiiti. Waggaa hedduu dura gurbaa tokkoo wal jaalanne. Osoo maatiin kiyya nuuf hin eeyyamiin, gurbaan kun fudhatee manatti nagalfatee badiin irra dalage. Achi booda maatiin kiyya gurbaa kana poolisatti himatanii hiisisan. Eegasii abbaan isaa jala deemee mana hidhaatii baasee akka aadaa teenyatti maanguddoo ergatee nikaa nuuf godhan. Garuu osoo nikaa hin godhatiin dura badiin irratti dalagee jira. Yeroo nikaa nuuf hidhan saniitis maharii naaf hin kennine. Ani yeroo saniitti ijoollummaa qaba. Sharaa islaamaatis waa takka illee hin beeku. Yeroo muraasa eega wajji jiraanne booda addaan baane. Waggaa 15 guutuuf wal quba hin qabnu. Bakka inni jirus hin beeku. Innis bakka an jiru quba hin qabu. Eega waggaa 15 turree booda maatiin kiyya nama birootiif nikaa na godhan. Maatiin kiyya yeroo sanitti nama sheekaa gaafatanii turan. Eega waggaa 15 guutuuf wal quba hin qabaanne yoo masruufa hin kenninee fi yoo teleefoonas hin bilbillee fi ni kenni kun hin jiru jedhee deebise namni gaafatame kun. Kanarratti hundaa'anii nama haaraa kanaaf ni kaana godhan. Anamma biyya Arabaatti carraaqachuu jira. Eega biyya Arabaa dhufee booda fatwaa adda addaa dhageeffadhee haraamaaf halaala addaan bare. Akka ammoo hubadhetti ni kenni kiyya kan boodaa kun sirrii miti. Kanaafuu ni kaha kiyya haromfachuu qaba jedhee murteesse. Garuu ijaarsa kiyya ka duraa bakka inni jiru hin beeku. Hanga danda'een bakka inni jiru ijaafadhee dhihootan argadhee ni kaha narraa buusi jedheen. Innis lakkis irraan buusu jedheen adeede. Jaarsi kiyya ka amma waliin jirru kun duraan heerumuu kiyya quban qabu. Yoo rabbi jedhe dhihootti gara biyyaa galuuf jedha. Eega gara biyyaa galee booda ni kaha duraa karaa qadiitiin faskee ofirraa godhee ni kaha boodaa kana haaromfachuuf jedha. Amma gaafiin tiyya waanuma sadii qofa. Eega ni kaha duraa ofirraa faskii godhee booda ni kaha boodaa kana haaromfachuuf iddaa eeggachuu qabamoo akkami? Lammaffaa irratti ammoo jaarsi kiyya ka lammaffaa kun amma dura maharii naaf kennee ni kaha na godhate. Maharii magaafa duraa santu tahamoo maharii biroo naa kennuu qaba. Sadaffaa irratti wayita ni kaha haaromsinu abbaan kiyyaa fi jaarsi kiyya qofti waan kana xumuruu ni danda'ammoo nama birootis yaamuu qabu. Iyyannoon tiyya kanuma murtee abbaa murtii obsaan eeggadha. Galatoomaa. Hayyasumaan mee maal jettaan? Namni diini ifi baree hamtuu irraatiif hammuuf tattaafatu hedduu nama gammachiisa. Ibidda jahan nam dheefa hangana yaaddawuun waan guddaadha. Rabbiin isirraa haa jaalatu. Dhugaadha. Irra hedduun namaa yeroo ammaa osuma dilii ofii beeku. Of dura yoo haalli naamijaa'ee ta'uu badha jedhee baallama godha. Tarii baallamni rabbii dursee nama fuudhuu mala. Kanaafuu ariifachuu waan gaariidha. Iyyannoo lammaffaatti ce'e. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu Aleeykum Warahmetulahi Wabarakaatu. Maa tuqaa maan ja'ama? Saudi Arabiyaarraayi. Iyyannoon tiyya akka asii gadii tana. An amma dura bultii jaaradhee bultiin tiyyaas diigamtee jirti. Dhugaadha. Qophiin tun warra bultii jaarateef qophooyte. Garuu dhimmi kiyyaas dhimma bultii waan ta'eefin iyyannoo gama keessan ergachuuf dirqame. Akka shariyaa islaamaatti nama bultii jaarateef cinaan iimaanaa yoahuu iimaanni dhibbeentaan 50 guutamaaf. Eega bultiin jaaramtee diigamte booda hoo cinaan iimaanaa yookiin dhibbeentaan 50 sun akkasumatti turaaf moo irraa fuudhama? Iyyannoon tiyyatanuma. Murtii abbaa murtii obsaan eeggadha. Galatooma. Hayyee fadhee haamee maal jetta? Tokkotu jaartii duraa fuudhee baatii tokko booda jaartii lammaffaatis ni kaa godhate. Baatuma takkatti moo? Dubbii imaanaa tana dhagee. Namni jaartii fuudhee imaanni cinaan ni guutamaaf jechuu tana dhagee. Tanaaf jaartii lammaffaa itti ide'ee imaana guutuu yookiin dhibbeentaa dhibba godhachuufi? Eeka. Ajaa'ibumatun. Haala kanaan namni jaartii afur qabu imaana guutuu lama qaba jechuudha. Jaartii duraatiin imaana dhibbeentaa 50, talammeessootiin imaana dhibbeentaa 50. Walitti dhibbeentaa 100 yookiin imaana guutuu tokko. Jaartii lameen boodaatiinis imaana guutuu tokko. Imaana guutuu lama qaba jechuufi. Waliigalatti imaana guutuu lama jechuu. Imaana namni jaartiin fuudhin afur qabu inni kophaa isaatti walirratti goonfata jechuudha. Kaalkuleeshina ajaa'ibaati. Warri shi'aatis kaalkuleeshina nama kofalchiisu tokko qaban. Mee maal sun? Namni jaartii afur qabu yoo jaartii 5 fuudhuu fedhe tooftaa addaa tokko fayyadama. Jaartii 5 fuudhuun ni heeyyamama isaan biratti. Lakki. Isaanumaatu rabbitti mala baase malee. Mee akkamitti nu himka? Jaartii 4 qaburraa takka ni hiika. Achi booda daddafee jaartii haaree fuudha.
ega jaartii haree fuudheen booda tahii kamte san osoo iddaan sii hin dhumin sideeffadhe yookiin raja'atu ja'an. Akkasitti shan fuudhee jaartii shanii waliin jiraata. Eegas maaliif saddeetiin godhannee ree? Akkamitti? Afran duraa hunda yeroo matakkaan eega. Achi booda haaree afur eeganikaa hidhatee booda afran duraa sanneeniin isin deeffadhe jedhaan. Baasumatuun. Ka akkas godhuus wayii dhabama jetteeti. Rabbii warra jallinaaf mala baasurraan hin godhin. Aamiin. Iyyannoo sadaffaa itti fufi. Iyyannoo sadaffaa. Assalaamu aleeykum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. Iyyannoon tiyya akkasii gadiiti. Anii fi abbaan manaa kiyya eeganikaa hidhannee waggaa afur guunnee jirra. Garuu hanga ammaa walitti hin dabalamne. An haalaan isa jaaladha. Kan isaa garuu rabbitu beeka. Nu lameenuu biyya alaa jirra. Garuu bakka adda addaa waan jiraannuuf walitti hin dabalamne. Abbaan warraa kiyya kun waan tokkoon na rakkisa. Osoo jaartee qabu dubra biroo ilaala. Yeroo hedduu waan akkanaa kana isarraa arge. Ati maaliif akkana taata? Dubartoota biroo maaliif laalta yoo jedhuun si boruuf si kaayadhee naan jedha. Waan fokkataa hedduurraa arge. Namarraayis waan hedduu dhagaye. Kanaafuu hayyee biyyatti gallaa nu yaasi. Angalee ilmaan horuu fedha yoo jedhuun lakki xiqqoo ni dalagannaa naan jedha. Hayyee osoo an jiru eega dubartoota biroo kalaaltu anani kaanarraa hiike yoo jedhuun na dida. Mee furmaanni kiyya maali? Murtee abbaa murtee obsaan eeggadha. Galatooma. Hayyeesumaan itti fuf yaada kee. Dubartoota birooti ilaala jechuun kun maal jechuudha? Ijumaan laala moo hamtu itti dalaga? Sanaanis hin beeku. Dhaamsuma ergame dhiheesse. Nikaa hidhannee jirra. Garuu wal bira hin geenye jetteemi? Tana haa dubbinamtuun nikaa haa hidhatanii walirraa turuun kheyriin qabdu. Innis osoo isii wal gahe dubra biroo laaloo dhiisuutu mala. Hanga danda'ameen osoo walitti dhufuu yaalanii gaariidha. Waan hafe gama abbaa murtiitti dabarsina. Hayyee iyyannoo xumuraa dhiheesse. Bakka iyyannoo afraffaa. Du'aayii jabduu dhaggeeffataa keenyarraa nu dhaqqabde takka haa dhiheessinu. Hayyee bareeda nama du'aayii nuuf godhu ni barbaanna. Hayyee Abul Kheer mee dhaamsa sagaleen ergame san nu dhageessisi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alhamdulillahi wahda. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوب استوتا راديو نور الهدى هندم تكيسان بكجير تنيت نجين كي يسنا غاو أكاسما ورين فتواتي سلاما أوتا كينيا بكما جير تنيت نجين ربي إسان برنا غاو أني أول مرة سنيت رفاجرة رلين بيكويو دوغنغوريلة إفامنا غوداتي Wannan dhufeef taan yaada kiyya yeroo biraa dhiyeeffadha. Har'a isinuma baratuu fi du'a illee xiqqoo isinii godhee isin biraa ba'uu fi amma wannan jedhuu barbaade waan dalaydan kana rabbi fireetti isinii haa godhu. Fireesse immoo warra firee isaa nyaatu rabbi nu haa taasisu. Warra nyaatee immoo itti fayyadame alhamdulillah jedhu rabbi nu haa taasisu. Suni jazaan jaannata rabbi nu haa godhu jechuu fedheeti. Tokkoffaa isin warra qopheessitoota sum'a ari'aa irraa rabbi isin qulqulleesse. Warra boru agartee jazaan isaa jaannataan deebi'uuf rabbi sanaa taasisu akkasuma ulamoota keenya rabbi umrii nu haa dheeressu diin keenya kana ka ife kana rabbiin duraanuu diin ifama namata dukkaneesse malee warra ifatti baasee boru itti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu rabbiin isinirraa jaalatu rabbi sinaa tiisu rabbi sinii haasiisu umrii rabbi sinaa dheeressu isiniin jedha nullee warra dhaggeeffatu. Warra dhaggeeffatee itti fayyadamee boru itti mindeeffamu rabbi nu haa taasisu warra gaafima tokkocha yeroo dhibba gaafatuu miti warra gaafii takkitti gaafatee sanumattuu dalagu rabbi nu haa godhu akkuma yaani dhiyaataa jiru isinillee deebii deebistanii qophii hundaa xiqqoo osoo yeroo nuu bal'iftanii jechuu anillee yaanni kiyya kama warra iyyateessanii har'aaf isinuma baratuu dhufee yoo dogongore na of oolcha. Wassalaamu aleeykum warahmatullahi wabarakaatu. Allaahumma aamiin obboleessa keenya du'aayii nuuf gooteef aamiin jennee jirra. Hedduu galatoomi rabbiin sirraa haa jaalatu hanga dandeenyeen yeroo sagantaa teenyaa bal'isuudhaaf yaalii godhutti jirra. Ammaas du'aayii nurraan fagaatina hunda keessanuu galanni keessan guddaadha. Dhaggeeffattoota keenya kabajamo iyyannoon arraaf kurfeeffanne tanuma hayyama rabbii guddaatiin murtiin dhaddacha kanaa sagantaa itti aanturrattis niif dhiyaatti.
Dhaddacha Arraa goolaba meejira. Hiya zawjati unwaanuha unwaani wa habibati bustaanuha bustaani ورفيقة العمر الذي أيامه في بيتها أزكى من الريحان